Zainab, Zainab, Zainab. እስቲ ምን ሆነሽ ነው? እስቲ Itti isiillee rakkatu jirti, isiin dhukkubsattee jirti jechuudha. Ijoolleen nyaata feetii, ijoolleen manni kiraadha. አልሞተም እኮ በህይወት አለ አይደል እንዴ? ዋናው እሱ ነው። Ijoollee ilaaluu qabda. Yoo ati akkana godhatte ijoolleen kana caalaa miidhamti. Ijoolleen siziin boottii baabaa kiyya jetti. የት ነው የምታመጣው? የት ነው ያለው መጀመሪያ እሱ? Zainab. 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 ማን ታድሳ? የት ነው? የት ነው? Kanaami kana dhibe anis amma dhufu jira. እስቲ ተረጋጊ። ዘይነብ፣ ነይ፣ እስቲ ኤስ ተረጋጊ። እስቲ ተረጋግተሽ ንገሪኝ። Zainab. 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 ዘይነብ ከየት ነው የምናመጣው? የት ነው የሄደው እሱ? እስቲ ተረጋጊ። አንዴ መጀመሪያ አውሪ አውሪ። እስቲ ዘይነብ፣ ንገሪኝ፣ ዘይነብ። ምን እንደሆንሽ። Eessa godhe mucaan eessa godhe? ማን ነው የወሰደው? እስቲ ተረጋጊና ንገሪኝ። አሁን መጀመሪያ ተረጋጊና ንገሪኝ። ከላስ Zainab. Eenyu fudhate? Fudhateetti. ዘይነብ ማለሽ ዘይነብ Zainab. Zainab. Nutti himi nutu barbaada. Nutti himi. Nutti himi maaltu ta'e? ተረጋጊና Maaltu ta'e? ንገሪኝ። መጀመሪያ ንገሪኝ። Abdii. ብቻስና አብዲ ይዞት ሼክ እንወስዳለን ብሎ ይዞ ሄዶ አሁን ደግሞ ጠፋ ብሎ ደወለልኝ። ወዴት ነው የጠፋው? እኔ ምን አውቃለሁ፣ ጠፋ ብሎ ደወሉልኝ። Afaan እኔ ወደ ሄድ Badeetti. እ Eessa bade? Eessatti? እስቲ Eenyu ዘይነብ fuudhe? ዘይነብ Zainab. ዘይነብ Eessa bade? ምን አውቃለሁ፣ እንደዛ ብሎ ደወሉልኝ በስልክ። አሁን ከበሼክ ጋር ነው የምንወስደው ብሎ ነው የወሰዱት ከዚህ። አብዲ እናንተ ተካይተው አይ፣ ወደ ወዴትም አይሄድም። ታዲያ እናመጣለን፣ እንፈልጋለን። እፈልጋለሁ። እነሱ Nutu barbaadna dhiise. Nutu barbaada. Jara gaafanna. Obsi እፈልጋለሁ። of tasgabbeessee. Tasgabbeessee kiyya kanan beektu gara rakkoo rakkan goona kaanii. ዘይነብ Zainab. መቼ ነው የጠፋው? እስቲ ንገሪኝ። ዛሬ ሶስተኛ ቀን ነው። እኔ ከየት አምጥቼ እንትን ተረጋጊ። በቃ አታልቅሽ እንጂ አታልቅሽ። ከላስ ለምን ታልቅሻለሽ? አልሞተም። ተረጋጋ ይላል። ጠፋ ይገኛል። ወዴት ይሄዳል? እንዴት ነው የጠፋባቸው? እስቲ ንገሪኝ መጀመሪያ። ምን አውቃለሁ፣ ሼክ እንወስዳለን ብሎ ነው ከቤት ይዘው የወጡ። ከዛ በኋላ ደውሎ ደግሞ ጠፋብን ብሎ ነው ደወሉልኝ። ወዴት አባቴ ልሂድ? ወዴት ልሂድ? እሺ እነሱ ይፈልጋሉ። ለምን ወዴት ትሄጃለሽ? ልሂድ? እሺ ወዴት ልሂድ? ልጆችስ ለማን ጥዬ ልሂድ? እስኪ ጠይቅ። Abdii si bilbile moo Dachaas si bilbile? ብቻስ Dachaas. አይዋ ወዴት ልሂድ? እሺ ይዞ ይመጣል ነው ይገኛል እኮ ወዴት ይጠፋል? እኔ ደሩሪ እፈልጋለሁ፣ ራሴን ባለቤቴን barbaadna እፈልገዋለሁ። የልጆቼ አባት ፈልጎ ያመጣሉ እነሱ። እኔ ሰርቼ እንዳልገባ ራሱ እዚህ የታሰርኩት ለሱ ብዬ ነው። ለልጆቼ ስንት ነገር የፈለጉ ከላስ ዘይነብ ከላስ Homaan ta'u ተረጋጊ። homaan ta'u sheeka bira geessanii barbaadanii haa fidanii yerumatti deebifu. ዘይነብ Zainab. ከላስ አንቺ ተረጋጊ። ያመጣሉ እነሱ። ሰው ወዴትም አይሄድም። ለምን ታለቅሻለሽ አንቺ? Amma inni dhabamee ijoollee እኔ እኮ warra ስራ ትቼ እኮ ለሱ ብዬ ነው ቤት የተቀመጥኩት። ለምን አይሄድም? ታዲያ Ati maa wajjin deemin? Amma nutti himi. Nutti himi. Ati maa wajjin deemin yoo san jedhime. አንቺ ለምን አለርሽም አብረሻቸው ሂጂ። እኔ ቁጭ በይ። ልጆቹ ስለማን ላድርጋቸው? የት ልውሰዳቸው ልጆቹ? ወይኔ Haa ijoolleef jalaa maali ijoolleef? ijoollee jalaa ijoollee Ijoolleef jalaa fayyatti. ዘይኑ ከላስ ተረጋጊ። አሁን አንቺ እኛ ከላስ ፈልገን ኦማን ተው፣ እናመጣለን። ኦማን ተው፣ እነሱ ኦማን ተው። ፈልገው ያመጣሉ። ልክ እንደ ከቤት እንዳትጠፋ Omaan ወደ ta'u omaan ta'u omaan ta'u jedhe. ይዘውልሽ ኧረ ምንም አይሆንም፣ ምንም አይሆንም። ለምን ታለቅሻለሽ ታዲያ አንቺ? አልሞተም እኮ በህይወት አለ አይደል እንዴ? ዋናው እሱ ነው፣ መኖሩ ነው ለልጆችሽ በህይወት ሳ Ayyo ayyo jiraachuudha malee omaan ta'u hin cinqameen hin yaadin. ተረጋጊ። ያ ከላስ ዘይነብ። ተመለሽ ወደዛ። ያ As danda'uun inshaallah baay'inaan bakka kaayanii isaantu fida bakka kaayanii isaantu fida jedhinati. ያ ረቢ ያ አላህ Bakka kaayanii fi akkaataa itti harkaa bade jara barbaada. መሀመድ ደሩሪ እፈልጋለሁ። ይብሳን Hin barbaadna nutu barbaada. Daawwattoota keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaadha. Salaam kallee isin gaafachuu hin dandeenye. Isiitu akka tasaa bilbiltee jennaan fiinnee dhufnee nuti hundinuu har'uma Salaamatu nutti jira. Salaamtaa baratu ifteeyyu akka gaafatte malee badde. namni nama kuninuu qajeela dibameete amma jirtuu dibamte tan wajjumaan dibamu jirti isin Isiitu irra isitti ramtu isii wajjin cinqamaa jira isii Amma wajjin rifachiiste araaramaa jira. yommuu isiin Allahu Akbar. Amma inni qajeela gara tokkoon maraate. Amma Kamma isiin kan gara maraatullee hin maraanne gara fayyallee jidduu tanatti hin bufullee maraatte. bari inni illee osoo maraate iyyuu barra maraarsu bara inni nagaallee qabaa bas zaakiraan isaan jirtu. Ati amma ijoolleen eenyu Dachaasii fi Abdiin bakka akkaataa itti harkaa badee fi akka itti bade አልነገሩኝም እኮ ጠፋብን፣ ይዘን ሄደን ጠፋብን አሉ ደውሎ። خلاص አመጣለሁ። የት እንደጠፋ እንዴት እንደጠፋባቸው እነሱ ያውቃሉ። ድሮ ኢብሳ ወዴት እንደሚሄድ ያውቃሉ አይደለ እነሱ? ወዴት ልሂድ? Amma isaan sheeka biroo otoo deeman harkaa bade jetti. Amma sheeka bira geessine jedhanii fuudhanii manaa bayaniini nu harkaa badee nu harkaa Sheeka bira darsaal darsaal አልደረስንም አሉ። መሀል ላይ ነው አሉ። karatti harkaa bade jechuudha. Karaa badeettiin. ያ ረቢ ያ አላህ خلاص ان شاء الله ረቢ ያምልሶ ተስገባይ Zainab. ይገኛል በቃ። Barbaannee yoo isa barbaannee isa dhabne jara lamaan ka fuudhee asii baheen san bakka kaayanii fi akkaataa itti harkaa bade isaanuma qabna. Yaaddiin kasanii. ኢንሻአላህ Inni isaa yaaddeedhati wayi lubbuun ni jira waan akka Fayya hin taane. qaba. ኢንሻአላህ ያ ረብ ኢንሻአላህ። Biyyi biyya inni beeku keessa jirra. Eessa dhaqa bade namni dhumaa dhumaa mul'ata akka. Bara osoo fayyaa qabaatee nama yaachisu akkuma sammuun isaa sun xiqqoo ol dhooyite. Eeyyoo silaa fayyaa qabaatee nama yaachisan malee namni karaa sooshaal miidiyaatiin hordofullee namni hedduun akka inni fayyaa dhabdanii beekanii namni argitan ibsaa bakka argitanitti qabdanii nu. Namoonni argitan gaa namni isa wallaalee hin jiru. Magaalaa dheeraa ta'uu fi ibsaa ta'uu fi ammas Yuutuubaraa duraan duraan yuutuubaraa abbaa yuutuubaraa ta'ullee namni sirriitti wattaan beeku ni beeytanii jechuudha. Akka argitanii nuu qabdan yoo qabuu dadhabdanillee Ittumanumaa yaama bilbiluma godhaadha. Bilbilaatii itti nu waamaa yoo dadhabdan hatta mootummaayyuu nuu qabsiisati. Namni kun isiin akkana maraataa jirti ijoollee wajjin cinqamtee lafaan of tumaa jirti jechuudha. Nuti immoo isii wajjin ni cinqamna mucaa barbaannamu isii wajjin cinqamnallee rakkoo keessa jira. Haguma ijoollee san abdii fi dachaasii san argannutti argannee egaa akkaataa itti harkaa bade gaafachuun dirqama gaafachuu miti jaruu akkaataa akkamitti gadhiisan fuudhanii deemanii ni gadhiisuu nama fayyaa hin qabne isillee fayyaa dhabsiisuuf jechuudha. Isillee fayyaa dhabsiisuuf. Isilleen booda akkuma isaa kanatti baatee kan baddu ta'a. Kanarraa ati of tasgabbeessi. ተረጋጊ አንቺ። Ati amma እንደዚህ ከሆንሽ እንዴት ነው ati of tasgabbeessi isalleen hin fidanii jarri fiduu baanaan jara funyaan qabne seerallee hin taana jara fuusifna akkaataa maa fuudhanii baanii ka raasarra gadhiisuu deemanii. መጀመሪያ አንቺ መረጋጋት አለበት። ከዛ በኋላ ነው jalqaba of tasgabbeessi. እንደዚህ ከሆነ እንዴት ትችያለሽ? ጭንቀት ነው የሚመጣብሽ። ምን ላድርግ ልጆቼ? Yoo ati akkana godhattu ijoolleen hoo akkam taati mee? Ijoolleen xixiqqoon ta'uuf hin beekne. ልጆቹ ራሱ በጣም ይጨነቃሉ እንደዚህ ስትሆኑ። Ijoolleen akkam haa taatu? Kanaaf immoo ati tasgabbaayitii. Karaa feesbuukaatiin karaa yuutuubatiin Karaa kamiinuyyuu barbaadaa namni akka bira hin tarree. Yeroo nuuf argitan ibsaa. Innuu nama hin beekuyyuu nama hin beeku akkuma akkasumatti kuteeme. Innuu nama hin Yoo argee beekuyyuu. hin beeku inni. Inshaallah hundi keessanii. Yoo ኢንሻአላህ ፈየ ረብ ፈይሴ ሀደብሱ Rabbi fayyisee ሁሉ haa ኸይር deebisu. ነው የጠፋው ድኖ ይመጣልሻል ኢንሻአላህ። ኢንሻአላህ ያ ረብ ኢንሻአላህ። Laani barbaanna akkamitti wanni ta'e hin jiru. Isiin yoo of tasgabbeessitee ijoollee amma yoo isiin akkana hiraaramtee akkana ijoollee daa'imman xixiqqoo tana dura akkana godhatte kaaniidha bara. Ati itti meeqa? ተማም Ijoollee dura ijoolleen ቆይ ቆይ ነገ እሰማለሁ እኮ መመለስ ነው የሚያቅተኝ። እሰማለሁ። Waliigala akkas taanaan ijoolleen hin miidhamti tole. Ijoollee ilaaluu qabda yoo ati akkana godhatte ijoolleen kana caalaa miidhamti. Ijoolleen siziin boottii baabaa kiyya jetti. Ijoollee hiraaruun qabdu tole. Of tasgabbeessitee tasgabbiidhaan barbaaduu qabna. Ni argama. Yoo inni dhabames jara funyaan qabne naa fi kaamila. Dachaasiin kaanee barbaanna. Dachaasiin barbaanne abdii illee maraataa sanillee hunda isaaniitu hundiif akkaataa itti gadhiisan. Jara finne akkaataa itti harkaa bade jara barbaanne jara wajjin barbaanna. Agarsiisiin immoo ijoollee bira haa teessu of tasgabbeessuu qabdi. አንቺ ምንም ነገር እንዳታስቢ ቁጭ በይ ከልጆችሽ ጋር። Akka amma reefu lafaan of tumtu kanatti nu biraa deemnallee yoo lafaan of tumtu taate ijoolleellee miidhuu taate. Akkasi daawwattoota keenya gurra akkuma agartan ibsaan mana hin jiru sa'a inni badullee nani viidiyoo waraabee hin jiru sa'a isaan sheeka bira geessine illee nani waraabee hin jiru yaani viidiyoo nani yaadannee hundi akka ta'e viidiyoo duubatti akka tasaa ammaa tana yoo fi argitanii akka nuuf himtanii jechuudha viidiyoo waraabuu akka dirqamne. Akkuma isin agartan haala kana keessa jirti ijoollee wajjin rakkachuu jira isallee sheekas bira geessuu hin danda'u namni hedduun bilbilanii sheeka bira geesse jedhanii sanirratti ijoolleen sheeka bira haa geessitu sheeka bira geessinanii dhufanii fuudhanii deemanii karaatti harkaa bahee hojii margeenneyyuu jechuu jiranii jechuudha. Akkanatti lafaan tumu jirti isinillee rakkatu jirti isin dhukkubsattee jirti jechuudha. Ijoolleen nyaata feetii ijoolleen manni kiraadha manni keessa jiranillee kan namaati namni gabbee dalagachuu fedha. Saniif haala akkanaa kana keessa jirti waan dandeettan isin hundi keessanuu. Isinuu akkanaan itti fufte. Ibsaa haala dandeettan barbaadu. Isinuu ni maratte akkanaan yoo itti fufte. Isa daran ta'uu deemtu. Isa daran. Inni sanuu ijoollee fuudhee harkaa bahee iyyuu sheek wal'aanamuuf odoo deemu harkaa bahee bara. Isiin kana caalaa maraatu teetti. Itti hima. Nama fayyaa qabutu yoo ofii fayyaa qabaatte deemte isa sanis wal'aanachuu dandeetti isa sanillee barbaaduu dandeetti. Namatti gabbaatee iyyachuu dandeetti. Garuu akkanumatti egaa callifteetuma yoo akka amma naa fi ati amma itti dhufne kanatti argine kana yoo ka taatu taate ani tun ta biraati. Amma bara inni guyyaa 3 turuu isaa garraa itti sharafe duraa moyyee qabdee ilma dhufettee guddifte. Ammallee inshallah amma gala. Amma rakkoon qabu. Ni gala ni gala. Hin barbaanna nullee ni. Ni barbaanna. Garuu ijoolleen Ammumaan kaanee barbaanna iyyuu ijoollee arguu qabna dura dachaa si. Dirqama amma ijoolleetti deemneet ijoollee san gaafanne akkaataa itti harkaa bade ta'uu baannaan jarri dhaluu qaba kaa. Akkamii nama manaa fuudhanii yaa'anii na harkaa badeen qaaniidha bara. ልጆች እዚህ ከዚህ እሱን ያወጡትን ልጆች እንጠይቃለን። ከዛ በኋላ እንደውልልሻለን። እሺ አሁን ቤት ደርሼ ልምጣና እኔ መነ Ati hin cannaqin tole hin cannaqamin. Akkasuma ijoollee isin hin raarini ijoolleen akka hin raaramne abbaan keessan fayyaa qabaa jedhii ni dhufaa ni gala. Sheeka bira geessanii ni dhufa jenne hin dhufa jedhii ijoollee tasgabbeesse tole. ጠፋ ስትይ እራሱ አሁን ልጆች እዚህ Xaffaan jedhini xaffaa tana ijoolleetti hin himin. Ayyo ijoolleen ni bootti sitti bootti si daran bootti. Mucaan ni beeka hima. Daa'imatti xiqqoo bu'a sanuu abbaan ni jaalatti. Akkasani amma kaamilaa jara barbaanna jedhe. Tiimiiti asuma turi jedhiin ati. Tole. Itti mee bara. Naafii ati amma deemnee jira haa barbaannu jara bira dhaquun dirqama keenya. Kalee karaa sanilleen galeetiin ofirraa meeshaa harkaa qabu manaan ga'e manatti deebi'ee manarraa ka'ee dhufa bakka biraa biloo dhufee iyyuu manaa hin bulle galee huccuu jijjiirree dhufee kalee itti kanumatti jira baanee hojii deemna isa bira. Karaa sarduutota keenya wanni irra keenya isin qabeessisu ta'a yoo inshaallah yoo kan dandeenyu taate yoo dadhabnee isin beeksisuu dadhabnellee waan irra geenyu isinuu daawwattanii yookaan karaa garaagaraatiin nu hordoftanii nu gaafachuu dandeessanii lakkoofsa bilbilaallee aksala isinii kenna yoo dandeenye viidiyoo tana jala jechuudha inshaallah waan irra geenye isiniif himna atillee waan irra geenye inshaallah isiniif himna. Kanaafuu amma kaanee haa. Adeemnu nuti amaanaa isinit dhaamannee jirra. Lakkoofsa isa achi jira kan saniin akka nu bilbilan. Dirqama waan ta'eef. Yalla Zainab of hin iraanin. Kalaas. Ijoolleen hin iraanin tole. Ibsaan ni jira ni dhufa. Ni dhufa.